Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota fi kabajamtoota jaallatamtoota keenyaa, nagaa fayyaa qabdanii? Anis nagaan qaba. Komediyaan Naasir yookiin kan beeynes bara amma har'a waan takkaan isin dhaammachuu fedhee qoy baatanaan biraan lafa. Okay, akkami, nagaa fayyaa qabdanii jirtu? Warri Faaxoochii fi Mammadoon biyya Suudii jirtan, biyya gartee Kuweet, biyya adda addaa kana jirtan, biyyoota Arabaa keessa jirtan jechuu, alaa kulli haalin ammoo waan takka dhaggeeffadha. Afaan bandaniiti eenye ihidhiine eenye jettanii ijaaltan. Waan baataniif sanuu dura maal galmaan geessan? Yoom dalagattan? Eenyu irratti ergattaniiti maal akka mul'ifattan yoom ijaan gartan? Osoo waan takka waan mul'ifattanuu ijaan hin argin wal jalatti citichaatan jechuudha. Wal jalatti citichaa uumte kan isin biyyaa baataniif ni beektan isinis. Waan biyyaa baataniif dura galmaan gaha. Waan takkallee waan biraa yaaduu dhiisaati. Waan biyyaa baataniif galmaan gahadhaa. Eenyu irratti akka ergame, maallaqni keessan maal akka dalage dura adda baasaa. Osoo galma sanii qalbii takkaan addaan hin baafatin waan wayna iisee deeme, wayna iitee deemte, wayna taate afaan cabsitanii akkasitti yaada.